Inta asirrat. Harka kee lamaan ol kaasee kennu dhufadhu. Preejaalii Vandasaka. Ayi baalaa dagaa diba. Beeka boraa dagaa. Harra inni bamtaa. Seetanni si dura naabatu. Harra inni bamtaa. Kaansariin HIV si dura naabatu. Harra inni bamtaa. Magaala keessa otoo deemtu seetanni iyyuu jalqaba. Ani namni jedhanii fadhaa jira. Ol kaasa. Sochoosi namni qophaa'e. Namni qophaa'e sochoosi harkasa. Tokko gaafa jedhu humna guddaadhaan halleluyyaa itti. Lama gaafa jedhu humna guddaadhaan halleluyyaa itti. Sadi gaafa jedhu humna guddaadhaan halleluyyaa itti. Afur gaafa jedhu halleluyyaa itti. Shan gaafa jedhu halleluyyaa itti. Jaha gaafa jedhu halleluyyaa itti. Torba gaafa jedhu ofirra naannofti halleluyyaa itti. Sambooda warra hojiidhaaf barbaadu hundi baanaan jedheessus. Warra hojiidhaaf barbaadu hundi baanaan jedheessus. Eenyu kan qophaa'e eenyudha? Maal ijoollee duumechi dhufeera? Beeta. Sochoos dubbii amantiiti. Akka baara jaalaa faaraadha. Ayi baara jaalaa boodi. Sochoos keessa harka keessa. Akka nama waa fudhatuutti. Buddeena miti gasii kennamu amma dibata. Ayi baara tagaa diba. Tokko. Lama. Sadii. Nama kabiniyati, baik itu dah nama kabiniyati, nama tukang kabinila, kata, ayat kabela jali farada gadiga, kabela jaga di farada gadiga, ayat kabela jaga di farada, ayat kabela jali farada, ayat kabela jali farada, ayat kabela jaga di farada, ayat kabela jaga di farada. Gubaya kana gidduudha. Nama 130 Waaqayyo kadhanaan jedha. Harraa jedhamee balballi haaraan irratti banameera. Eenyu baname? Balballi haaraan moo? Satuna kana dura hojjettu malee balballi haaraan moo? Si banameera. Asii fachi keessa deemii daka gahi gola gahi balballi haaraan naa banameera dhifokkoriira. Jari. Abet. Prejati kapara taga. Parati jali faradia. Ai pe kapala taga dia. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Abarsan cabsana anjere Yesus. Acabu. Naggeeffadha abaarsa amma cabu. Otoo nagaddu milkaa'uu ganna dabde. Otoo barattu milkaa'uu ganna dabde. Otoo hojjettu milkaa'uu ganna dabde. Waaqayyo akkasiin jedha. Maqaa koon hin sii kakadha. Dallaa kana keessa fuuteen baatu. Dallaa kana keessa fuuteen baatu. Asumatti as bira hambisaan Yesus. Baradheen milkaa'uu dadhabe. Tajaajileen milkaa'uu dadhabe. Daldaleen milkaa'uu dadhabe. Qoteen milkaa'uu dadhabe namnettu. Dudduubatti hafe namnettu. Waaqayyo akkasiin jedha. Abaarsa akaakilee fi abaabilee keetiin dhufe har'uma kana qarxan godhee sirraa cabsaalee. Acabu abaarsi kun. Keessumattuu barattoota baay'ee irraa hin abaarsa cabsanaan jedhe Yesus. Lakki yaada mannana iyyiiti habee gaynarraa. Acabu abaarsi. Harka kee walitti ririiti akka nama dhiqatu qilleensa keessatti. Akka nama harka dhiqatu ririiti harka kee irratti. Ririiti. Abidda ija. Jedhi gowwu tajuun. Dubbii dhumtu wangeelaa kanatu gowwummaadhuma fakkaata. Jedhi abidda jedhi. Jedhi. Abidda. Sukkuun olitti.
qaba. Harka keenya abiddi jira. Jira. Mee jira harka abidda koo abidda amma harka koo irra jira nama itti nama. Jira. Bara baraan harka kanarraa abiddi kenna amin. Harka kanarraa abidda fuula qulqulluun amin. Biyya dhibaddu amin gadi. Amma abaarsan cabsanaan jira Waaqayyo. Namoonni baay'een aadaa kan jiraatan aadaa maalan godha. Dhibaata miti balbala kootu cufame malee. Ama'een kaayina dhabe malee. Dafqeen gatii dafqa kootii dhabe malee. Maalan godha warra jedhan. Galgala kana jedhe Waaqayyo. Abaarsa kana nan cabsaa Yesuus. Qabadhaa nama sun kee jiru harka isaa lamaan qabe ol kaasi. Warri abaarsi kun irraa cabu milikkita naan jedha Waaqayyo. Akka nama du'ee ta'anii goggoganii otuma qabatanii hirtanii lafa dha'u. Innaasan baattanii qabadhu toshi. Haa.